Barnuu piraankii dalagaa jirra. Piraankii dalagaa jirra, kaameraa dhas. Garuu maali dhugaa jettaati. Dhugumaan jaalladha waan ta'eef piraankii akkasii siin fedhuun barbaadu fi Shaa! Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu daawwattoota keenya, hordoftoota keenya. Akkam nagaa, nageenyi isin bira haa jiraatu jechaadha. Haqa piraankii addaa isin qabannee dhufaa jirra gaa Umar wajjin, Maamaa Tuub wajjin jechuudha. Piraankichi gaa waan ajaa'ibaati. Anis nama sana wajjin dhiyoo inni wal nu barsiise shamara jechuudha. Umartu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota eenyutu? Ornet. Orneettuu, akkam jirtu, nagaa jirtu? Har'a piraankii ajaa'ibaa isin qopheessinee jirra. Maal inni piraankii yoo jettan, ka wajji ilaallu ta'a, nu wajji daawwadhaa, nu wajji turaa, maal akka ta'e nu wajji daawwadhaa. Haa daawwatanii moo ittiin ta'a? Inni munu haga dhumaa. Nu wajji daawwadhaa. Haga dhumaa nu wajji turaa, subscribe, like, share godhuu keessan hin dagatinaa. Kaameraan dhoskina. Kaameraa dhoksinu. Amma kaameraa dhoski. ገብተሻል አንቺ ትሆኛለሽ። እዛ ጋር ሆነሽ ወንበሩ ካሜራ Hey everybody! ቀለው። Welcome, welcome. Welcome. Hey! Akkam? Barnuu pirankii dalagaa jirra. Piraankii dalagaa jirra, kaameraa dhoski. Garuu maali dhugaa jettaati. Dhugumaan jaalladha waan ta'eef piraankii akkasii siin fedhuun barbaadu fi Boss abbaa du'i. Kan jirta kottaa, dubartiin as jirti. Kottes. Har'a ka hojjennu maalinni kottaas maalinni ka hojjennu diraamaa adda ta'e hojjenna. Diraamaan maalinni nama sadii nu barbaachisu, nama sadii. Isiin haadha taati, hojjettu mana taata, hojjettu mana akkasanii. Iskiriitiin maal jedhaa? Omar. Waan haasa'u jira. Mee iskiriitiin achi jala jiru maal jedhaa sun achi jala? Jechuun gaa beekaa namni hiriyyummaatti waa himataa miti ree? Ee. Hiriyyummaatti waa himataa miti ree? Akkasii kunillee barbaachisa. Akkuma eda sitti hime ture. Waa'ee qal'oo jechuudha. Maali amma haasa'uu qabna isa? Akka itti naa himtu hin barbaadu. Ayyee, ishee kan jirtu akkana itti na himtu, itti himna. Qal'oo. Maal? Itti himi, ati itti himtu, maaliif ani hama? Jechuun gaa ati waan Ati itti himi, kun hojjettiin as jirtiini. Miti gaa. Ilmi afaan Amaariffaa? Maal jedhaa jirta? Qal'oo maal jedhaa jirta? Dhagaan jiru arguudha. Ay, serious, garuu kun nagaa itti qosaa maal maal yoo keessa jiraattan hundi akkasii keessaa ba'a. Ani dhugumaan jedha garuu yaada. Dhugumaan si jaaladhaa sin jetti bara. Serious man siin jechaa Seerisitti jira. dubbataa jirti baruma. Maanni maalatti? Caqas gaati si seerumaan caqas gaati sitti nachaa jira. Itti mitaati maal taate? Aboo, itti himi ati abbaan. Itti mitaa maal sitti? Namni tokko Maal waliin jedhinaa namni tokko. Ani immoo akkanatti hin barbaadu, yoo direct godhu yaada biraa keessaa kana seentu hin barbaadu. Kanaafuu inni jaalalti sirraa qabee jira. Ati maal jettaan isa? Eh? Maal laata si gaafatu? Jechuun yaa akkuma beekame namni kamuu bare jaalalaan namni nama ta'ee nama wal jaallachuu waan jiru. Jaalalli kun immoo bakka hedduutti qoodamuu danda'a. Maali kan jedhu waa iskiriiptidha moo Bani. Lakki, hojii dura mucaan wanna keessa jiru jira, isa haasa'u jedheeti. Inni galgala natti himee ture. Mucattii hiriyaa teessan jaalalti na qabdee, kanaafuu itti naa himi, maal jetta ati naan jedhe. Jechuun gaatis dhugaa naan ergaa waan ta'eef, waan sodaan barbaachisu ta'anis immoo asuma dhiiraadha waan ta'eef. Anis kan Oromoon akka nama tokkotti of qusadhu narraa namni tokko jaallatee sun naannoo baay'ee si jaallatee waan jiruuf. Malee waan biraati. Jaalalti kun immoo ati bakka itti qooddee laati jaalalaan. Qalloon qoosaa sitti fakkaata jiru bitaa isaatii. Namni siin jedhu. Ay, waa'ee kana yeroo biraa haasofnu. Yeroo biraa miti, ani amma fixuu barbaada. Amma naa fixi, deebii kee maal inni si barbaada, ati hin barbaadda hin barbaaddu, haasofsisii mee ofuma godheste itti hime. Yaada qabdu keessatti. Halloo. Ha? Maal? Ay, yoona yoo maybe na tuffattee jiraattes baazawee. Situ beekaa. Awwi. Ay, waa'ee tuffii maal maal osoo hin taane ani waan akkanaa dhugaan waan akkana si yaadee hin beeku. Cinqii waan hojjannallee waan agarree. Jechuun bakka anis immoo akka hojiidhaafis tattaafadhu waa hunda kee ilaalee bakka isas immoo sirriitti itti dhiyaadhee hin gaafadhee ana dura immoo isa wajjin waan wal beekaniif saniif. Ani dhugaa jechuun yaada akkasii hin qabaattee yaadee hin beeku dhugaan, garuu yaada akkasii qabda taanaan immoo waan akkasii tokkoffaa yaadee hin beeku, sammuu koo keessaa hin jiru. Lammaffaa immoo ani hiriyyaan qaba jettee hiriyyaan sirriitti jaalladhuun qaba waan ta'eef waan akkasii yaaduu baannee ilaalcha keenya fi yaada keenya hojii qofa goonee. Amma ati ani siif hin ta'u jechuudha moo akkami? Ay, kun waa'ee ta'uu fi ta'uu baachuu maaltu walitti fidame? Garuu immoo jedhamni yaada akkasii keessa kun jiru waan ta'eef waan akkasii baasuu baannee kaayyoon keenya hojii. Lakki garaan maaliif kaayyoon hojiidhuma ta'ee namni tokko gaa'ela tokko raawwatee akka jaalalaatti manas ijaarratee amma fakkeenyaaf waan biraatiif miti. Hiriyaa friendummaa akkana waliin jiraachuuf miti. Gaa'eluma walii godhannee akka mana tokko jiraataa hojii keenyas hojjechaa waliin jiraannu barbaade, jaalala inni friendummaa waan akkasii yaadee jechuudha. Jalqabumaan immoo dhiifama naa godheeti. Tokkoffaa waan akkasii akka hin yaadne sitti himee jira. Lammaffaa hiriyaa kan qabu sitti himeera. Sadaffaan garuu amantaan keenya iyyuu waliin jiru. Kanaayyuu yaaduu qabda. Akkamtu waan akkasii keessa jira. Nuti eega wal barre iyyuu ji'a 3 ji'a 4 iyyuu hin goone. Guyyaa sana keessatti waa'ee jaalalaa akkamitti haasa'uu? Jechuun amantiin bare jaalala gidduun wanta amantii daangessu ni jira. Umar maal? Umar maal jetta, maal maal miti? Jechuun gaa asinitti migaa maal ta'a? Ani immoo ka barbaadu hojiidha. Hojii haa hojjennu jedhaa jira. Yoo waan akkana jiraate immoo Ay, bakka ani hojii sirriitti jaalala hojjetamu. Kanaafuu inni isin akka jettetti immoo jaalallee qabaanaan jettis amma jetti. Yookaan haa itti yaaddu jedhaan, maal jettaa? Jechuun ani waan itti yaadu. Jaalalli qaba ka jedhu sana ani beeka, keessi isii hin beeka. Sirriitti beeka obboleetti tiyya isii. Maaliif kijibdaati, jaalaltee hin qabdu? Isaa fidde amma inni akkana si jennaan jaalalti lakki akkanaa miti. Dhugaa seeqa. Qaba jiru itti himi malee ani jaalallee qaba jettee isaa fi isaan illee yoo Akkanatti wannoo laphee isaan cabsin. Laphee isaan cabsin. Yoon barbaadu ta'es immoo namni yeroo takka akkanatti jaalala ibsachuu hin dandeettu, garuu atillee itti yaadee deebisee. Jechuun ani bara jaalala eddan gaafa ishii Itti mi'aadde. Dalagaa dalagu. Atis wanni ammatti jarjaratti deebii naa kenni jechuun hin qabu. Maqaa yaaddeetiin yaada jiru itti himi. Jechuun Namni immoo ji'a 4 5 beekumsi kenna ji'a 4 5 jechuun guyyaa takkatti jaalalli si qabuu dandeessi. Daqiiqaa. Daqiiqaatti si qabuu dandeessi. Jaalalli barbaaddeetii miti, nuti tasa si qabu waan ta'eef hubachuu ni qabda. Maal sitti ani shirra ishii wajji wal bare naannoo ji'a 4 immoo ji'a 5 deemte ta'a. Ji'a 3 bakka adda ishii irraa jaalalli na qabu eegalee naannoo ji'a 3. Ani immoo hin barsiisa. Isatti ni hima yeroo baay'ee. Hin ta'uu naan jedhan, dhiisii hin ta'uu, waan akkanaa hojii keenya badaa naan jedhu. Ani immoo sababa hojiitiif immoo himachuun sodaa hin callisee beekama. Kanaaf adda bakka murteessee bakka yoo aga yoomitti onni biyya miidhama kan hin jedhu murteeffadhee haadha akka gaarii kana dhiyeessee jechuudha isin biratti. Qalloo ati sirriitti hubachuu fi qabdu. Jaalallee hin qabdu, sobiin jaalallee qabu jetteetiin waan durba taatee saalfattee ta'uu danda'a. Garuu yeroo kennuu biyyaattis asii hubattu haa itti yaaddee deebisii kennu. Dalagaan keessanillee wanti badii hin jiru, wal hubachuu qabdu. Isa maa bira? Garuu serious qoosaa jirtu yoo ta'e hin beeku malee ani garuu jechuudha. Waaqa dhugummaa sin jaalladha. Maal jettee? Koo taa'i taa'i eessa deemta? Taa'i. Taayitiin nuti Taayi. maali qoosaa? Oi, taa'i. Dhugumaan sin jedhamu. Dhugumaa yoo jette taa'i gad taa'i ta'a. Taayituu haasa'e. Kana barbaannaa nullee. Nullee kana barbaadaa turre. Maal jetta? Wannumaan jedhu qaba. Serious dhugaan qoosinaan dhugumaan sin jechaa waaqa. Bakka akkas jaalladhu bakka hanqaate Umaritti siimeen jira hanqaate. Akkanatti walaasoo bareedaa. Serious sin taasaa jira waaqa no man. Waaqa. Jechuun yaa tokko Maal jechuudha? Wal barruu keenya si'atuu lammaffaa immoo hin beekta. Gaafaanis cinaa cinaa Dardareenoo kan jedhu sanirra jirta kaate. Akkasii. Bakka yoommoon ilaal yoommoon nama sodaatteetti. Jaalalti sirraa na Serious qabdi. ani serious haasaa jira. Dhugaan sin haasaa jira. Dhugumaan sitti himaa jira. Si jaaladha. Dhuguma dhugaan sitti himaa jira. Dhuguma dhugaan sitti. Serious jechuudha. Garuu amanaa hin jiru. Namanne. Ay qoosaa Yoo Ay meebi. serious qoosaa namni qoosaa jirtu yoo ta'e serious. Lakki yoo sammuun kee keessi akkanaa feekiin irratti hojjechuudhaaf deemta ta'e. Waaqa feekii makamii. Akkanatti kakattee beekina. Serious masaasaa. Maal? Dhugaa si jaaladhaa si jetti. እኔ ስለ ፍራንካቸው አይመለከተኝም። የምር Prank prank kenna. Prank yoo mataa keenya hin jiru. Prank isa jedhama. Haqa dubbataa jiru. ፍራንካችሁ ናችሁ። እኔ እየቀረጻችሁ ምናምን ከሆነ አያገባኝም። Yaman ቀረጻ የለም። Warri misi ቀረጻ jirullee hin jiru. Dhugumaan sin jechaa jira. Waraabbii keessan viidiyoo keessan ammumarraa jalqabanii dhaabuu dandeessu. Maal jechuudha mee naa haasofsiisanii ati dhugaa jaalalti si qabde? Ka dhugaa moo? Kaya kanuma dhugaa kun. Kan waa'ee firaankii keessanii alatti jechuudha. Kun prank miti. Keessanii. Prank miti farqo. Haqa teennee sitti haasaa jira malee prank Akkuma miti. isinitti maara. ምንድን ነው የምታወሩት? በቃ ወደ ስራ Taayi taayi. Taayi taayi. Gara hojii adeemu በቃ። Prankiidha. Garuu ni sobe obbo. Prank si hojjechaa an jaartiin qabu. Qattee. Jaartii qabaatee jaartii qabaachuu aannan galu garuu dhugumaan si jaalladha. An jaartiin qaba. Jaartiin qaba. Maaliif jaartii qabaachuuf dhabuun kee jaalala kiyya daangessu waan ta'eef Akkamitti? akkasiin jaalladha. Ani immoo waan hin Ani jaalachuun mirga qaba jireenya keenya jeequu. Jechuun an jaartiin qaba waan ta'eef ani asirratti waan hojjaa garuu prankiidha. Qoosaa jirtaati kan dura si jaaladha maali jettee jettee amansiisuuf yaaddu sun sobaa prank godhattanii Prank godhanii. Prank godhattanii ay viidiyoo akkana qalbii akkana jechuun tolu dhugaa baay'ee isaatitti. Maaliif qalbii keessa isii wanna jiru? Yoo na jaallatte waan jaartii kiyya dhiisee ishii. Dura maaliif si jaalladha? Maaliif akkasitti taree dura maa jalqabde beektu? Akkam. Karaa kee keessa jirru haasofne jechuudha. Maaliif namatti taphataattanii? An jaartiin qaba gaa maal? Dura si jaalladha jettee namni amansiisuuf yaalanii jira. Namni siif amansiisaa jira. Maaliif jettu waan Usmaan maal garaa jedha? keessaa fuudhanii Abbaa an jaartiin qaba yoo barbaadan hojiidhuma keessa si wajjin hojjetan. Amma hojiin na jalaa badee jechuudha. Har'a ka. Kiw jechuun amma ka. Kiw jechuun. Kiw jechuun dhagaa. Maaliif jette siinki waa jettu? Kiw jechuun amma ka laalidha kunoo. Siinki waa jettu malee maaliif wanna garaa si keessa jiru amma baasisiisee ka'eetiin akkanatti itti dubbata? Ani amansiisuu fayyaadu. Ati jaartii qabdaa jaalallee qabdaa? Ni qaba garuu. Ni qaba. Maaliif gaafa kanaa gaafattanii prank gochaa harkaan gatte? Prankiin godhaa. Maaliif prankiin akkanaan jira jaalalaan qoostaa? Jaalalaan qoosa sun tana prankiidha waan ta'eef maal rakkoo Malee prank jaalala garaa ishee ጀመር waan yaada geekennu jiru bartee dhabbii waan akkasii kanaa na baasisuuf. An saniif himti kaa qal'oo maal taate hojii. Ay dhugaa jaalaltii dhugaa sufti bar. Bakka an jaartiin qaba gaa maaliin godha ree ammaan? Usmaan maal jettaa? Situ kaasee anaaf siin hojjannaa jennee kana goonee. Inni akkatti walii galle prank. Atis immoo yaada kana durumaayyuu jalqaba waan tokko tokko gurra si buusisa waan sanaaf akkas gochuu yaala. Amma sababa ta'ee dhugaa ba'e. Waan akkasii. Ana abboo waan akkasii hin dhaga'u ichi narraa dhiise abboo wani. Yoo barbaadde bakka barbaadde dhimma ishii ta'u maaltu na laallata. Ara akkanummaan jedhiin hojiin na jalaa badaa boo. Ani hojii iyyuu miti hojii miti. Bakka ana deema gaa maal Isillee akkana isillee akkana godhuun bareedaa miti Usmaan. Ana deema gaa maal gaa waan biraa maal. Ani amma sin jaalladhaa sin jedha akkam yaaddaa. Ana kan obbolummaa sin jaalladhanis. Kan Ani kan obbolummaan barbaadu kaa. Akka haadhoo kiyyatti sin jaalladha. Ani haadhoo kee miti haadhoo baay'een qaba yaada kee sana haadhummaa kee irraa. Yoo immoo ni jaalala inni ta'e sanaan keessa jiru. Ay serious garuu itti yaaduu qabdu. Badiin kan mariitiin hin beeku. Jalqabummaa yaada kana kaasuu qabdanii jaalallee yaada kana kaasuu qabdanii turte jalqabummaa eega kaasanii immoo waan sirrii ta'e tokko irratti. Ati waan gurraa qabduuf chaansii naaf banaa jirta dheetiin waan akkanaa haasa'e Ani gosa kan irraa qabaatte dura isatti himuu qabda. Himuu Dura. cabsina. Sitti miti jalqaba si taasa'emi si taasa'emi. Ara fuula. Abboo prankiidhaan kan inni jedhe malee prankiidhaaf inni jedhe malee ani dhugaadhaa jaartii akkan qabu hin beeknaan jedhe. Uumaa mucattii qabu yoo beekte maaliif mucattiidhaan wanna akkana isiin bar keessa isii himachuuf iyyuu asitti teessee yoo inni wanni jedhu jaalallee qabu kan jette beekaatiin ni bara. Jalqaba ani piraankii keessanis hin seene jecha akkasii jennaan immoo ani waan sammuu koo keessa ture kun amma na hubattamu na hubatta. Ani moo. Abboo narraa waan Fuula baafate. Narraa dhorgi maal jedhee dhorgaa kana dhugaa baanaan akkamitti dhorgaa? Deebi deebisiif isii. Maal deebiin deebisa jaartiin qaba jedhe deebii deebisa waan biraa Dhiisi maal. bakka viidiyoo dhiisi hin muraanu rakkoon qabu viidiyoo dhiisi. Ani bakka sin Dhiisi viidiyoo bakka waan viidiyoo dhiisiiti asumatti haasaa. Eega jaalallee qabda ta'e maaliif kana hunda keessa galte? An prankiidhaaf kan jedhe malee Piraankii dhugaadhaa. dhaafamni jedhamu hin jiru nuti piraankii walii hojjenna. Deema abboo achi narraa waan akkanaa kana nagaa. Wal irratti piraankii akkanaa hojjetu maaliif Piraankii jaalallaan akkana jabaa irratti hojjechuu hin dandeessu. Taayi taayi ishee bakka taayi qoye taayi naannoo taayi taayi qoye inaariin taayi nama dhagaye nama dhagaye nama dhagaye taayi. Qoye gad taayi xiqqannoo. Na dhageessa ana irratti piraankii hojjechuu hin dandeessu wanni fedhe gale jechuudha. Maal ati? Nuti hojiitu walitti nu fide hojii waliin hojjenna jedhanii waan hundaa callisee malee jaalala keessa jiru himachuu wallaalee miti. Eega akkas ta'e immoo wallaala. Maal sila maal taatee? Na sodaachiftiisi. Dhugaa jetta haadha Maal na sodaachifti? Kabajamtoota fi daawwattoota. Anaaf isa qoye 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 ati taayi anaaf isaa kaasofne isirratti hin hojjannaa jenneeti amma garuu dhugaa isarratti hojjennee piraankii isarratti hojjennee anaaf isi walaasofne. Sumarratti deebitee. ቆይ እናስብና ቆይ ላበላብ ሊሆነው kabajamtootaa fi jaallatamtoota piraankii kayaanne isirratti hojjetu turre amma garuu osoo inni illee Isarratti hojjedheetiin jira thank you. Yaada kana anaaf isii walaasoyne bilbilaan haasa'e yoo dhuftu kanaafuu jijjiirame jedheeni anatu itti hime kunoo piraankii ajaa'ibaa inni fuura baafate ilaala fuura isaa fuura baafate እና hin sodaate dhugumaa sodaate maal jetta ta'e maaltu maal sitti dhagame? Ana abboo ani dafqin narraa yaa'e bara nan Turtiin keenya akkana fakkaataa itti.